Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu hordoftoota chaanaala Duniyaa Tuub. Ara Duniyaa Tuubiin maal qabattee dhufte yoo keettan taate Duniyaa Tuubiin piraankii ajaa'ibaa qabatee isinii dhufu jira. Piraankiin kun yoo kan maal jettan taate walumaan laalaadha. Akkam isin nagee qabdanii iiddi maal fakkaata arras alhamdulillah iida guyyaa shaniin geenyee jirra. Sanumaafuu arra jaarsi Duniyaa Tuub Khaxiira kiyya akkana khaxiiraan agarre kiyyaan iyyaala walleenuu miciyoo ija kaatee jira akkanatti dumaashii miciyoo irratti duniyaa irratti piraankii dalaguu fadha miciyoo san naa fidii naan jee miciyoo fi an wajjin mana isaa dhufne waa inni irra hojjechuu deemu yaada inni jaartii isaa irra qopheeffate isaa beeka walumaan laalaa wajjumaan tura waa inni godhuu taa'u duniyaa laalaan isiniin jaa laakiin miciyoo tana jaalatee jiraan saa walleenuu meega adda baafanna har'a waa inni dalaguu taa'u yalla abdi. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Akkam jirtan nagaa fayyaadha. Iid Mubaarak hordoftoota Duniyaa Toob nagaa keessanii har'aan tana gaa piraankiin dheengaddaa miciyoo tana irra dalage saniin har'aan tana dhugaa fakkeessee duniyaa irra dalagu deema. Duniyaan magaalatti gad baate waan isiin quban qabneef jecha miciyoo manatti yaammadhee iftuudhaan naaf dijeeri. Miciyoo tana jaaladheetiin jira kalaas an fuudhuuf hin deema jeetiin har'aan tana itti dhugaa fakkeessaa waan isin jettu walumaan laalla. Eeywa amma kunoo kaameeraa hin dhoysnaa fi kaameeraa hin dhoysnaa amma isiilleen osoo daftee hin dhufne suuqarraa yoo bitadheettee gabbaate haajaa fardi inshaa Allah piraankii kana Jaarsi Duniyaa Tube ni najjaa moo hin najja'u? Walumaan haa eeynu, walumaan haa daawwannu, nu faana turaa. Hanga kaameeraa dhoyfannu nu faana turaa kaameeraa keenya dhoyfanneeti walitti dachaanaan isiniin ja'a. Bye bye. Bye. Kaameeraa dhoyfannee jirra daawwattoota keenya. Waan duniyaa tub nu buuftu har'aan tana anaaf micoo tana gaa rabbi nu haa baasuuti isinillee mee du'aa nu godha. Ee anillee iyyuu na cafeexellee asumarraa nu durmadhaa daawwattoota keenya nu durmadhaan isiniin jaayi. Jaartiin isaa narra dheertuudha xiqishoo anis ni jiraami nama godhate fakkaatti akka boqsiin nan Akkuma akkuma yaaddoineeti ganaa lubbuu waa qabaadhaa isiniin meeqadhaan jenna. isiniin jaa daawwattoota keenya. Awwal jidduutti akka namni hin asii fi isiin. Ayyooma sirra hin qabamu rakkoon hin sodaatin. Dhuga dubbiin jabaatu bakki ta'e nama dhawama. Mana gan. Hiitan ka. Inta isin ku turan ta'u jirtu. Mana kiyya dhuftu duba bikkattoon ta'an weettu jechuun teessu. Dubbisa hoos dubbisa. Dubbisi. Maali akkasi fiiginsi addaan addaan maa fiidan? Naagarraa. Eenyu afeeree isii? Hanqumaan afaa ishee gabbee ammaa sisii haante? Aadiidha. Aadiidha. Maaliif yaamte? Akkaan mana hin jirree beeytaayii yaamte moo maal ta'u yaamte? Maal tasa? Maaliin gattaa? Bar waliin maxxantanii taa'u jirtanii. Maal rakkoo qaba? Aybiidha jaarsa namaa mana haati manaa hin jirre seenuun aybiidha biyya tanatti. Amantii irraa qabaachuu baadhu akka Nadde waltee isa ertaanii tuqaanaan hin jettu mana kiyya dhufuu keessaa qaba. Niin dhufaattee natti hin dawwaltu akkamitti oduu natti hin dawwalin mana kiyya dhuftaa. Narraa fudhattu malee akkamitti hayyama mana kiyya dhuftaa wati. Hin qaanfattu. Atoo maal ta'uuf yaamte? Maal naa himta? Maal ta'uuf yaamte? Amrii waan akkanaa godhani ati ati uuma si keessa jiru hin baafannee. Taa'i maaliif hin ta'a? Naa himi dhaabbatatti. Maal inni hin taa'u dhaabbata naa himi. Isin lameen kan hojjetu mistiraa jira. Naa himi yalla. Maal? Das jette. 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 Kuma das jette. Eessa na tuffatte? Antalaa miti. Eessa ta'us jedhaa. Eessa ta'us jedhaa. Bareedduu ta'e. Bareedaa. Bayinarraa. Eessatti hin ba'a. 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 Waan dhalaan qabsisan waan qabaa. Hot bay. Waan dhalaan qabsisan waan qabaa. Maali dhiirti biyya tanarra kashaaleessaanii. Siina jeesaa. Nagadii. Nagadii. Tiyyaatan irraa hin dalag. Siina jeesaa. Siina jeesaa tana hiika. Hiika siina jeesaa. Galaa isiin irratti fakkii. Hiika dura. Eega tana ni ajjeesa. Isiin mana yaammattee. Isiin mana yaammattee. Maali? Dhiirti qaalii bar dhiirti qaalii bar tana hiika. Baynarra. Bayi. Baynarra. Bayi. Bay. Bayi. Bay. Bayi. Bay sinje. Boo mana kiyyaa. Mana kiyyaa. Baynarra. Anaas si fuudhee. Khalas. Anaas si fidee. Siin na fide seete. Bay jin. Namitti akkanaa ta kabajaa namaatiif maaluu qabne fuudhee siyaasii akkana. Mucaan bareedaa kun taphata. Inni tuffii qaba. Mana kiyyaa. Nama kabaju. Nama kabaju maal? Nama kabaju. Nama raache. Isaan nama raache. Maraattu. Isaan nama raache. Namni tokko tolchee nama Kamera Akka akka akka. Namni tolchee nama siin Maal? Wallahi achi Yoo laali. ta'u kanarra dalaganii isiin uma Wallahi jaalatti. prank. Isii tanuma jaalatti. Wallahi prank. Wallahi Wallahi prank. Wallahi prank. Maali waan dhalaan qabsisan waan qaba. Wallahi prank. Wallahi prank. Wallahi prank. Jenna. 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 Maratte. Maratte. Intalli dhiirti ganuma kana ati nama kana si jabaadha ati amma. Piraankii miti. Khalas. Maratte. Ibtuunis piraankii miti. Way namni Isaan jaalala dhiyoo jaalala. Maratte. Prank. Kaamera. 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 Hotu. Iftuun sadda guranii siin jawaan dhiyoo sana godhanii si beekta. Azza, azza, Isaan lama walumaa wal jaalatan mana koshatti irraa godhee eeggachuu jiran. Kaameraa. Shuf. Kaameraa akkana jira. Shuf. Akkanatti gisee hunda kana warri kaameraa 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 jechuun. Hay duniyaa. Duniyaa. Intal geelee. Duniyaa. Maali? Piraankichi kana jiran Maali akkamitti akhi, maal akkamitti bakka kana jirti? gootanii har'a guyya meeqa? Khalaas kunoo duniyaatu bakka godhanni gartaami namummaa keessaa beetiin jirti wallaahi. Qaamni kiyya kun hundi jiruu nan qabu laal natumanii. Way jaarsa nama feeta. Piraankii naan jenna irratti guyya meeqa na godhuu isaaniiti Osoo itti markaa piraankii wanni kanaan mataa ta'ee jira Osoo kan akkasi himee duwwaa godhe daawwattoota akkam kiyya meenuma akkasi laala akkanumatti piraankii naan jenna wallaa onneen na dhaabbatte akkasiin gaa piraankii otoo naan hin jiin Mee namni osoo fuudhullee fedhe mee mana mana isaa fidateeti wanna godha akkam akkas jirti. har'a guyyaa lamaan Ta'ullee mana barmichoota maaliif hin shakkine afooshaan dhagayyeetiin si biraa gabbee ijoolleen takka si biraa hin jirtu ijoollee guutuu mana olitti itti cuftee ulaa itti cuftee deebi walitti ciqilfattanii ta'an ani ulaa ol seennaan akkasitti addaa fiide maalirra rakkoon akkasii Maal si dhagee Maal si dhagee maaltu natti hin dhagee guyyaa duraatis akkas na gootanii har'aas miti iyyuu maanan akkasitti irraa dhukkubsadhu san fiddee gizeetti ciqilfattee teesse hay inumaa kaniin har'a ablee kana garaa isiniin kakkaa'in isiniin dandameewu akkam jette iftuun hin balleeyse mee si taate asatti dhalaadhaa wanni tun numa bareeddi. Maali ati ammallee tasgabbaa'uu diddee jirta. Inumaa piraankii naan jette malee ammaa amantiin qabu lameen kanarra amantiin qabu piraankii namni taruma takka nama godha akkamitti tara lama guutuu piraankii kana nama kanallee dalagdan. dhiifamaan gaafadha rakkoon qabu garuu ati tasgabbaa'e ammallee ani jaarsa Akkamittiin keessarratti hin fadhu. taraa lamaa Jaarsi bararraa kee obboleessa kiyya ati obboleettii tiyya obboleettii tiyya irra jaarsan heerumu amaniin si Michoonni obboleettii Sigaa duniyaa tuubiin kabajaan qabdi. Jaarsi akkana dhungatu ilaa amma aara fixannee. Daawwattoota kiyya. Michoonni teenya bara. Daawwattoota Dhiifama godhiif. Saniifuu Uummata dhiifama godhiif. piraankii sirra daleene Dhabeelleen harkadhee ammallee na tuqu jirti keessa laala. garuu Tamaam na tuqu jirti keessa laala. Dhabeelleen harkannee dhabdee isin gaa guyyaa mee guutuu taraa duraatis piraankii naan jenii daawwattoota kiyyaanillee yoon balleessillee piraankii naan jenii amma dura akkasin irra dalaganii Amma har'a gaa gisee akkana afooshaan dhagajeetiin biraa dhugaa gabbee daawwattoota dhugaa godhu. mana kiyya giseen dhufe mana Isaan kiyyatti kana lamaan ulaalame. mana kiyyatti Dhugaa itti godhaaf dhufe daawwattoota. itti cal jettee waliin maxxananii taa'u jiran giseen nu laal banu addaa horeenii jechuudha san irratti naaree bagaaniin jaaladhee micoon sirra bareeddii sirraan jaaladhee narraa bahi naan jechuudha ammallee garaa kiyya kana keessa ammallee garaan akkana bujbujna jaa sanumaafuu piraankii naan jenii arallee gaa piraankii jaanii dhiifama numaan godhaaf Aywa. akka immoo taraa lamadaa waan akkanaatiin natti hin deebine waan akkanaa tanaas hin danda'u akka taraa lamadaa natti hin Maali, deebine onneen hedduu si sukkarri dhaabbattee naggee jira jirti onneen na isaa? dhaabbate qaamni kiyya kun guutuu Sukkarri jiru si naan qabu. qabin Yalla khalas. Sukkarri meeqas dhage? Dhiifama nu godhimma. 150 nama ragayyanii man 350 irra na jira. Dhiifama nu godhe. 350 soo guddatti nayna soo Soo guddaa guddaa. soo guddatti nayxanii waliin na danfisuu yaatanii ree. Dhiifama nu godhin jee. Dhiifama. Dhiifama nu godhe. Dhiifama ol godhe, baaba godhe. Iftuu si'echa si'echa garteemi dhiifama niin godha. Amma immoo guyyaa biraa jedhu huyyoo waan akkanaatiin naddachaan garteemi wallahi numaan hin qabne malee inumaa makiinaa fideetiin garaa Maali isaanii irra kun baasaa. piraankii dabarre? Piraankii bar dhuga seeti. Maali jaarsa keetti irra nama bareedu meeqaa jira daawwattoota kana keessaa osii galee. Dubbiin jaalalaati bareedominaa miti ayyaan Jaalalti na yoo waan qabdi. akkanaatiin ganaa natti Jaalalti na eebite. qabdi. Laga yoo aarte ta'e daawwattoota isinillee irra gaaba. Aywa. Yoo ni aarte akkana irraan eedi ta'e an dhugaan godhaaf dhugaan isin hima. Garuu akka dhugaa arraan Kunoo, daawwattoota isinillee kiyyoo. komantii jala barreessaa. Waan naan jettan ni geessanii mi dhuguma waan fakkaatte intala sana ablee ni mata mana kiyyarraa baasa. Piraank naan jecha waan biraa keessa natti himuus hin danda'u. Maali Asirra kana amma biraa hordoftoota jirtan moo maal haasa'u jirtan? Aywa. Ilaa amma wal hin dhiibne wal khaalif jirtan. Duboo mee ammaan kaas laa dhiifama godhuu firri waan naan jechu jiran ni dhageessaami. Piraank irra daleene. Piraankii piraankii Piraankiidha. piraankii piraankii Saniifuu- hordoftoota chaanaala mana Duniyaa kiyyaa Tuub hin jedhin. Duniyaa Tuub Abdii Ani si bira hin Mustafaa abbaa Mana mana isiiti. isiiti. Kun akkana yaada ajaa'ibaa kana qabatee dhufee irraa dalage. Akkasitti. Maashaallah innaan maashaallah innaan piraankii kana piraankii kana inshaallah yoo isinitti tolee viidiyoon kun isin ka boorsu ta'e isin boorsa isin gammachiisa. Laakiin abdiirraa qabna akkatti Laayikii boortan fi akka isin subscribe, gammachiisu sheerii, sheerii fi walaa hanga kuma laayikii fi dhibbaatti isin hamileen raafadha. cinaa dhaabbataan isin jaa Duniyaa Tuub sheerii fi laayikiin sami kuchiisaa uummata Hanga diraamaa keenyatti ajaa'iba isin ta'e wajjin yaalannaa. nagaan nu tura. Dhugaan irra laallachuuf fadhee osoo hin taane irra daleena. Fakkeessine Piraankii jeetuma dalagne. dawwalee na yaame numa fakkeessine ammallee dhiifama duniyaa sumaa Dhiifama fakkeessuu fi piraankiin kun yuutuuba keetirraa qabeeti waan Dhiifama ta'eef jee. siif daleena waan ta'eef Eeyyoo. afooytuun Sumarra dalagan, sumaaf daawwattoota dalagan. Duniyaa Tuub bakka jirtanitti jaalalaa fi kabajaan Jaalalaa fi isin kabajaan. haa geessu. Dhiifama jaalala. Daawwattoota Akkanumaan biyya kun waan isin illee jaa, bakka dhiifama jeeniitiin jira harka komantii, fuudheetiin jira ammoo subscribe, lamada waan share, akkanaatiin like akkanatti hin hin deebine dagatinaa. hedduun Bakka haaraa jirtanitti hedduun isin ni jaalladha, naaraa hedduun isin an kabaja. jaarsa kanaas Bakka nama jirtanitti narra jaalladha, lallaallatu isin kanaas haa geessu isin hin danda'u ni naaraa ni sangaanii beektan hundinuu gizeen asirra loluu Khalaas, ni piraanki. agartan akkaan inni naafuuf kanaas ni agartanii ati asirra ni agartanii ati rakkoo kiyya ni naafa. Dhugaan isinii hima. Sanumaafuu an nama jaarsa kiyya na jala nannaanneessuu fedhu laakiin piraankii eega jedhan piraankii tana na duubatti chaayinaalle kun chaayinaala kiyya eega naaf dalagan dhiifama godheefiitiin jira dhiifama jeetiin jira. Eeginaaf dalagan dhiifama. Eeywa dhiifama jeetiin jira. Sanumaafuu fiidiyoo tana hanqa dhumaa daawwadhaa hedduu namatti tola. Bas gaana girgiranii isaan gaanillee narra dhukkubsachuutti hedduu namatti tola. Laala hanqa buu hanqa dhumaatti laala laakiin sabiskiraayib sheer godhuu bicha hin dagatinaa. Leewwa bira dhaabbadhaa kanneen maatii sii taatan Anoo dhiifama waan jedhan horaa bulaa Kunoo kanneen isallee ammoo hedduun maatii dhahee siin shaan ta'in taabe kana maatii kana keenya wallaahi ta'uudhaaf hin hambisne. Akkama nageessin maqaa. Sanumaaf abbaa mana kiyyaa kanaanis dhiifama jeenitti jira akkanatti naarree. Anillee dhiifama jee. Isin hundinuu kun saayibboon tan kiyya obboleeyyan kiyya kanaan akkasumatti dhiifama piraankiin kun eegana natti himanii siif dalagu jirraa chaayinaala keetii naan jedhanii dhiifama jeetiin hin jira kalaas garaa fixadhe sanumaafuu isin sabiskiraayib sheer laayik godhuu Yeroo hin anaaf heddummaannee jirra piraankii kana yoo isinitti tola jiraate laayikii fi sheeriin bira dhaabbadha hordoftoota Koomantii koomantii. Duniyaa Tube ummanni kun haasa'u guddate illee jiinaa dhiifama nurraa tahaadha nuufis haaree isiniifis nuti haaree walumaanuu.